Ulfinaa fi haara galfiin miti meeshaa duniyaadhaan, nyaataa fi dhugaatii miti. Dhihanaa birraan qalbiidhaan, dhihanaa ruuxitu jira. Nyaachuudhaan isi gabbisaan, laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasaan. Laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasaan. Ulfinaa fi haara galfiin miti meeshaa duniyaadhaan, nyaataa fi dhugaatii miti. Dhihanaa birraan qalbiidhaan, dhihanaa ruuxitu jira. Nyaachuudhaan isi gabbisaan, laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasaan. Laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasaan. Seenaa darbee beekuuni sammuudhaa fi umrii bulshaa. Mee eenyu yaadata billoo gurraacha ardi habashaa? Osuma warri iftuuluun ja'aniin gabra gurraacha, kaaba gubbatti ol bahee gabrummaa dabree riiqicha. Ulfina maa fagootteyna osooniif nuuf jiru har'aan, kottamee ittiin barinnaan kalamaa mootii waa maraan. Kottamee ittiin barinnaan kalamaa mootii waa maraan. Waanummaan ulfaatuun jiru hundinuu ni danda'ama. Gola qur'aana dheeysinaan hundinuu ni dhaqqabama. Gola qur'aana dheeysinaan hundinuu ni dhaqqabama. Ulfinaa fi haara galfiin miti meeshaa duniyaadhaan, nyaataa fi dhugaatii miti. Dhihanaa birraan qalbiidhaan, dhihanaa ruuxitu jira. Nyaachuudhaan isi gabbisaan, laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasaan. Laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasaan. Diin ofii filee jaallateef rabbi nu godhee miseensaan, kennaa mootiin kunuuf kanneen galata maaliin deebisaan? Ansilaa uumaan qabu isumaan farsuu baay'isa. Namni rabbiin isa kenneef akkamittu shukrii isaa? Nutti bareeddu malee jiraachuun sa'a takka, seentee cuufatte jaalalti diin onnee teenya walakka. Bareedaadhaan itti fannaa barnootaan fuunee wal harkaa, bu'uurri akka nuuf cimu guddoo haa kenninuuf bakka. Bu'uurri akka nuuf cimuuf guddoo haa kenninuuf bakka. Jaaya markaza hamzaadha guddadhuuti nu dagaagi. Ilmaan biyya magarsite guddadhu bakkayyuu margi. Ilmaan biyya magarsite guddadhu bakkayyuu margi. Ilmaan biyya magarsite guddadhu bakkayyuu margi. Guddadhu bakkayyuu margi. Ulfinaa fi haara galfiin miti meeshaa duniyaadhaan, nyaataa fi dhugaatii miti. Dhihanaa birraan qalbiidhaan, dhihanaa ruuxitu jira. Nyaachuudhaan isi gabbisaan, laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasaan. Laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasaan. Qaqqabaanii yoo laalanii gondaanuu ijanii qabdi, haqa guddaa arguu dhabne if miidhuun maal bu'aa fiddi? Ittiin bareeduuf ni qabna, diin irraa nu dhorkuu badi. Nutti hin agarsiisina tan warra wallaalaa mudi. Abdiin teenya tan fuuldura dhaloota irraa ijoolleen higareen biyya salphina. Qabnu yoo wallaalle daagatee haadhaaf abbaanii diiniif jecha nuun hin lolle, namumaa narra bobba'e bakka fadhe olee bule, namumaa narra bobba'e bakka fadhu olee bule. Akkasan waanum fakkaatu nuti hawaasa islaamaa diigamtoota jalaa yaane tahuu hin qabnu, diigamaa diigamtoota jalaa yaane tahuu hin qabnu diigamaa. Caaya markada hamzaadha guddadhuutti nuuf dagaagi, ilmaan biyya magarsite bakkayyuutti saarii margi, ilmaan biyya magarsite bakkayyuutti saarii margi. Baga geessanii urjiiwwan arra guyyaan kunis eeybaa jajjabee ilmaan qur'aanaa isintu diinii ol qabaa, jajjabee ilmaan qur'aanaa isintu diinii ol qabaa, isintu diinii ol qabaa. Finaa fi haara galfiin miti meeshaa duniyaadhaan nyaataa fi dhugaatii miti, dhihanaa birraan qalbiidhaan dhihanaa ruuxitu jira, nyaachuudhaan isi gabbisa, laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasa, laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasa. Ulfinaa fi haara galfiin miti meeshaa duniyaadhaan nyaataa fi dhugaatii miti, dhihanaa birraan qalbiidhaan dhihanaa ruuxitu jira, nyaachuudhaan isi gabbisa, laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasa, laga xiqqeenyaatti fuudhee tabba ulfinaatti baasa.